Jirtanii suuraa wajjin kakaa gaa Oromoo keessan qaalii keessan kabajamaa fi jaallatamaa qachi tinsiqin garuu nammatiin hammachuu hin danda'amu, footoo wajjin ka'uu hin danda'amu. Ija keessan ilaalin ta'a maal taate? Har'a gammachuudha, gammachuusaa dhufan. Ani afaan kun maana waamne shuuttaraan naqa dhugaa. Qofaltii dhugaa koo qoqaa manna qabansa dudduuba illee ta'a maana waamne dhugaa. Iddoo isaa beekee dhaqeera man dhugaa nan naqa silaa. Ayyii, ibsishaa argumoo. Wayne, wayne, wayne. Amma amaanaan Oromootti kennamtee abbaa ko. Kunoolaa gici taabbaatu. Kottaatti dabalamaa. Meerree warri diraamaa hojjetu waaqoonfaan meerree, hirkoonfaan kun meerree. Tokkumaa isaan wanii footoo wajjin hin ka'ani. Isheen kunoo bareedduudha, maashaallaa jetee. Way ibsishaa qaalii. Baga gammadde ebbo, rabbiin baga ittiin si gahe. Hin kadhattee, hin kadhatteetu wajjin kaate. Gosh. Innoo isin hin didu, innoo nama hin tuffatu, garraamii namaati. Kanaafuu Oromoon filate. Naa kunoo. Ebadde. Hin kofalti Oromoon. Kolfaa yeroo daakuma keenya kolfaa yeroo ijoolleen koomentii. Sagalee jecha armaa sagalee cufan dhugaa. Sagalee maa cufan, hin dhaggeeffannaa sanaa isaan. Maakii uu itti ijoolleen iyyoo maakiin iyyamteettiiti wajjina kaanii walitti hin naqina. Indee nama beekamaadha minni amma harkisanii iyyuu dhungachuu danda'u, wanti beekamaan hin jiru. Hin aartu maakiin. Aaruun qabdu amma Oromoon guutummaan harka isaatti galanii lakka itti qam godhee amma. Eenyurraa Qoyyafachuu. Alaama qam goone dhungatanii wayi maakiin hin aartu. Maaliif namni akkas nama guddaa. Manni sumaa bara jiraannu lamni haasaa. Nama guddaadha, nama guddaa akkasii dhungatan hin aartu isheen. Ooyis hin qabbanaa'e bunnatu ibsishaa jala fiiguu dhugaa rabbii. Maaloof hin jedhu warri argan. Warri arganii footoo wajjin ka'an maaloof hin jedhu. Fayyan dhugaa rabbi. Maaluma of hin jedhu, eessa abbaa isaanii of kaa'u. Inuman du'e. Inuman du'e dhugaa. Silaa dhaqee waa tokko sammuun nan albaa'e, nan gammade dhugaa rabbi. Namni gaafa gammadu waan haasa'u hin beeku, yookiin hin bo'aa yookaan immoo akkuma tokko haasa'an bade kaa shuuttaraa laasa kan laasa shuuttaraa kan itti bolbole surreensaa. Hin bade mataarra waa xaragee ibsishaan. Inni harkaan hin qabin. Intalli harkaan namatti fiiddi. Harkaan hin qabin. Harkaan hin qabin. Naannoo harkaan hin qala. Itti hirkadhu tokkicha. Taa'i, taa'i, miila isaa jala mee tokkicha laalla ka taa'e. Sanaa walitti qax godhaa rabbaan kaameraamaaniin hin galchu. Gosh, inni abbaate qachi godheen kaafadha laan waan bareedu. Ittiin siqeen talaati namatti intalli kun nama ammattee kaatiin sobdii sobdee bee naasootte malee. Gosh. Taabbatila akkatti dhiirri footoo kaa argite tokko tokko fallash lash egaa kun baga barate ebbo argite. Kolfini si gaabe itti hin baay'ifte seen kun roomi adee. Silas silas hin baay'ifte, hin didde deemu. Ayyoo, wajjin kaate silas. Aanni. Dhungattee oolte. Rabbiin nu baase. Dhungatti seen neerumne durma neerumne irraa eeguu dhalaa oola taala qambas godhugaa. Waan argeen qabaanne haal tokko namtichi tokko sirba sirbaatu waadhu ijoolleen durbaa olitti ba'anii dhungoodhaan biyya fixan. Kanaafan irraa eegaa jira. Ijoollee durbaa irraa eeguudha malee hin ta'u. Meerree ijoolleen keenya warri kun dhaqanii wajjin hin kaa'ani. Sila kaawwala. Inni kun eessa gahan beektu ati diraamaa keessatti silaa diraamaan Oromoo si nafu. Inni kun waaqoodha inni kun. Waaqa malee hin jirtu ijoolleen kee hin jiranii. Nu kun eeyyoon hin jiru. Eeyyoo. Nu sagaleen hin jalatti dubbachaa jira. Inni kun eeyyoon ni ijoo meefa meefa cintaa jinan argu maali maali namicha shukuriidhaaf namicha inni hin jedhu shukurii jamaalee. Eebadeen dhufeen illee. Shukurii jamaalee akkana na godha. Akkana kana akkana. Goddanyaa isaati bar. Maashaallah itti akka itti ibsishaan footoo qabu. Irraa barattu dargaggoon kana fuudhanii poosterii irraa uummata. Inni nuun beeku tabbuudha nu. Buu! Koshkosh ati koshkoshoofti. Hin kolfasa moo itti si guuchoo. Si gara. Barreeffamaa nama taate barreeffamaa haasofta. Wanti koomentii kolfaa haraa namicha. Barreeffamaa itti haasa'e kaa. Eeyyotti. Moolootti si qayyee. Aneen. Laayiseensoon durba ta'etti. Akka itti ibsishaa bira gori. Ibsishaa ilaalte. Ilaalaa jirti. Naxxe isheen tokko. Naxxe. Naxxe. Ibsishaa maaloo itti gad jedhi ishee xiqqoon gabaabbatte qobaatti haftee naa yaatu. Itti gori. Ibsishaa kottu. Ibsishaa itti gori. Isa maali yoo caamaa ol ta'a akkasii uffatteertoo. Baay'ee nama gabaabduu. Itti siqi maalirraa faffagaatanii? Kaameeraan asiin dura taa'eera amma kana yuutuubii irratti gannuu dhiisu. Laaqadha kun bareedduudha. Kun dabbaa qabdi. Bade. Kun hin bareeddi. Meetti siqi qabsishaatti maal nu argaa hin jirru hoyi. Kunis hin naxxe isheen ammaa ishee furdittiin hin naxxe. Ammas moo? Naxxe furditti. Furdittiin hin naxxe. Yaadoo. Manni bunni fixate jiru nu jalaatu. Tamittiin hin dhiisee deema. Garana nyaata'u. Koo barreessu malee. Dhugaa rabbii. Har'aan dubbattare. Ayyee arragaa kan argamne sagalee kitaaba Oromoo Booksa jedhu irratti argamne ibsishaan ambaasaadara dhaabbata kanaa ta'eeti. Duraan dursa baay'ee gammaddeen siin jedha. Ambaasaadara ta'uun itti gaafatamummaa guddaadha. Waan salphaa miti. Kanaafiyyuu asirratti cimtee kanaa ol immoo nuti ijoolleen Oromoo akka Bira dhaabbata. Dubbiin danda'u siin jedhama. Jabaadhu kanaa olitti sirraa eegna. Kanaa ol ni hojjetta. Nutis cinaa jira. Misra. Ara. Baasa dhaabbata oguma jaachudha akkas ilaala. Allahu akbar. Maali?